nama maa gaafachuu dadhabe maa eega islaama ta'e diinarraa waa beeke isaa gabbee fatwaa godhe mucaan isa gaafattees pheenteedha mucaa islaamaatii miti jala deemee islaama fakkeessee daabbooti yoo luq akkana godhetteen akkas jedhee safuu rasuularraa kana baranne rasuulli fuudheeti alayhi salaatu wasalaam wajjiin rafee akka itti waliin rafan nu barsiise. Rasuulatu jecha inni jedhe kana dubbate rabbiin suuraa baqaraa keessa aayaa 222 irratti dubbate seeraa fi heera abbaan manaatii fi haati manaatii jiraattu. Yastaftuuna kasi gaafatan gartee heydii waa'ee heydii irraa illee yeroo laguu rabbii irraa nu dhorge obboleettii fuudhuu rabbii nu dhorge waa hunda dhorge yoo waa hunda quraana keessa barbaade biyyee nyaachuun haraam kan jedhu quraana keessa hin jiru biyyee nyaadhaaga. Kanaaf gaafii gaafadhu eeysaa fiddee qaama saalaa luuguu akkas godhii jedhu sahabaarraa fide rasuularraa fide ulamaa'ii kamtu si jedhe ragaa kan nu qaba amantiidha. Fadhu qorra pheenxee bira dhaquun mirga qaba. Pheenxee bira dhaqu faa dhaqu ani dhaqu pheenxee bira achi dhaqee amantii teenya xiqqeessuu jira. Ummata kaantu xiqqeessu jira. Inni islaama ta'eefu ani hin beeku haqiiqatan siifin hima dhaggeeffadhu ani hin beeku. Ani hin beeku. Walii gallee kanaaf jechuun kabaja an bakkaan fadhe pheenxee fadhu kafaruufis amanuufis mirgaan qaba. Bakka fadhe dhaqee islaamummaa teenya irratti kijibuu hin danda'u. Ragaan gaafan eega beekaa ta'e islaamummaa beekaa ta'e dhufeen wajjin daliila waan jedhe san qaxii fadhu jedhu san fidatee achi booda nuti saasoyna. Rasuulli fuudhee haadha manaatii wajji rafee rasuula waan kana raawwate isaan raawwadhu jedheeni. Karaa kiyya deemaa jedhe karaa rasuulaati waan quraana keessa hin jira yoo barbaade maqaan isaa quraana keessa jira haafiduga qaxii jedha maqaan isaa quraana keessa jira maqaan isaa ati jannata seenta kan jedhuun quraana keessa jira gaafadhu sa'aanutti hin fixina fidii ragaa eessatti waan kana fuute eenyuun luugaa jedhe harma qabadhaati qaama saalaa fuudhaa luugaa jedhe daabboo dubartii arrabaa yoo jedhe safuu takkaan dhageenya waan akkanaa rasuulli bar wa innaka la'alaa khuluqin adiim jedheen wallaahi pheenxeen kiristaanni amantiin qabne waaqeffataan akkasaa kana naasawu. Kanaaf dhiiraa miti daliila haafidu sheekh ofiin jedhee mamti as baheen wajji haasawu deemee fatwaa maal godhe eenyu bakka buufate yastaftuuna ka fatwaa eenyu isa bakka buufate eenyu irraa barate kanaaf gaafadhu mana kee fiddee miti yookaan dibbeetiin hojjaa godhu takka mana isaa seenee viidiyoon as bee isaa eegale maaf irra dheeressa daawaa miti fidii waan kana as baasuu akkasi ani sinirraa gabaasee tureera ani lallabadha. بشار بشار كيف فادو أصلي بشار بشار شيخ بشار أستاذ كيف فادو راتين كابيني دعامو نندعا أبدا متى نجيب فاد وانغوتا دقيقة تككوفا الكنغوتو أسابورت دقيقة تككوف الخير خير الكلام هذا اللي قال دقيقة تككوفا ناكينا دقيقة تككوفا سنجر नेटवर्क इधर रेफर دقيق नेटवर्क इधर रेफर शेख كنا يم مقاربي استفاد دقيقة تكوفنا يم دقيقة كتي دقيقة تكسكون دي جاتم لبدأتي قوتون كسنهوا سن أخبار نبرات مو سبرات نيتوركي سبراي نيتوركي كيجرو بشار نيتوركي تلفون والد يتو نغاجرو بشار بشار إيجاسني نردول تاني ندبني لقبان كابودي تكتب بوسا والديبس بشار كن وامنو دغاجرا تليفما دوغا ربي اكاتي بقتم بربانو تجچون اكاتي باتو سوداتي بقچو جچو مجرا اكاتي باتو بربان مجرا جرت جرتني جرت دبدمه امرا گيتني ايوا سغلين ين دغامم وني سنين جدو وني ربي ورسول عليه الصلاة والسلام حرم سمله وصو حديث صحيح اتجتين نبي ربي الرب إسانيتي هن حرمسين قرآن اتدابته وصو هن حرمسين ونتوكو حرام قدون دندا هما تها قرآن حديثا ألت وحرمسون تها جده كرمنا ديبسا
la qabadhe waan irra dubbadhe isin lallabadha anin bu'aa kabajaadhaan isin jaaladhe isin kabaja lallabadha. Himbu'ina dararabbi ibsan kennu irratti akka haraama ta'e si garsiisan hadiisarraas akka haraama ta'e si garsiisa himbu'ina dararabbi akka haraama ta'e si garsiisa wanti ati haasofte sun akka haraama ta'e si garsiisa himbu'in na dhagaa jiraatti ani akka walitti dhufnee namootatti waan dhugaa himne adda baanuun fedha malee akka ati baatee qobaasaan jedhamuun fedhu bakka ati jirtutti ani mana kiyyallee banee akka ati dhuftu barbaadaa jira ture achi mari'ataa tureef sirraa ture malee sanii adaraa kee ona dhagaa jiraatti hin bahin haa dubbadhu naaf eeyyamaa kalaasamma haa dubbadhu. Dubbadha. Hayyee. Egaa akkuma isiniin jedhe wanni tokko jalqaba quraanaa fi hadiisa keessatti sariixa kan ta'e dhugaa kan ta'e yookiin waan rabbiin halaala godhee fi haraama godhe jira moo hin jiru adda baafanna jalqaba. Fakkeenyaaf waa'ee sigaaraa quraana keessatti hin dubbatamnee jedhama. Garuu halaalaa fi haraama isaa akkamitti akka halaala ta'e quraanaa fi hadiisa daliilfatee namni haraama jedhee kaawwate. Wanti jechuu jiru akkuma khamrii faa akkuma waan biraa zinaa faa kana wanti ifatti dubbate jira hin jiru innu kaleessaa mane akka amanu nan beeka. Tole halaaladha waan kana gochuun jedhee suuraa inni fidatee jira boqonnaa 2 lakkoofsa 223 irra. Mee akka inni jedhetti dhuguma bakka sanatti nisaa'ukum harthun lakum faatu harthakum annaa shi'tum ka jedhu annaa shi'tum jedhee kan inni fassare sana dhuguma inni أي قصده في مكان أو في كيفية بكي كن بكت فدمو حالة فدي وانجد ولله الله أما قرآن فديثة كيسر جنجران نيتي قرآن فديثة كيسر جنجران ني غرا مفسروتات تادي بينو يروي تراسا بدي سنة سانغاد يفهم كون إسا ديبسا تراجع كون يفدي بود إسا ديبسي ترى كون إنجرو إسا ديبساني Quraana keessatti kan inni haadha manaa keessan lafa qonnaa keessan akka feetaniin itti koottaa jedhe wanti kun bakka feetan itti koottaa jechuudha moo jechuun bakka itti fedhe moo makaa akkaataa keefiyyaatti fedheedha. Wanni dubbannu mee mufassiroota sin agarsiisaa lamaan tokko sadan tokko sin agarsiiseen achi gara ulamaawaataatti immoo dabarraa jechuudha. Inshaallah yoo isinitti mul'ate natti himtanii yoo mul'achuu baatis annan dubbisa. Barreeffamni kiyya mul'ata laata? Mul'ata. Ayyee. Akkuma argaa jirtan tafsiira Xabariidha. Ibn Jariir Xabarii kan jedhaman jechuudha. Kan Hijirii 310 irratti dubbatan. Tafsiira isaanii keessatti 4311 keessatti حدثنا علي بن داود قال حدثنا أبو صالح قال حدثني معاوية عن علي عن ابن عباس قوله فأتوا حرثكم أن شئتم كجري القرآن إنك ليس فسر ما لتفرق منان يعني بالحرث الفرج جري فرج بكا أداة فولفي يوكا بكا قام سالا دبرات تفرق ممالي أن شئتم حرثكم كان جري لك كني جري أفاني في وان برا تفرق مني ما لتفرق مني فرجي تفرق مني قام سالا تفرق مني أن شئتم كجري akkaataa feetanitti qaama saalaashitti karaa barbaadaniin funduaanis haa ta'u duubaanis karaa fedhe haa ta'u qaama saalaashitti koottaa jechuu malee lakkii akka inni jedhe sanatti ofii hiikkate miti tokko naa jedha. Lammaffaa tafsir ibn Kathiir bara 774 maal jedhan waqaala imaamu Ahmad jedhani حدثنا يحيى ابن غيلان حدثنا رشدين حدثني الحسن ابن ثوباني عن عامر ابن يحيى المعافري عن حنث عن ابن عباس قال أنزلت هذه الآية والرأم جد الراتي آيان كن سبب نشان التبوت جد نساؤكم حرث لكم كجرواتي مناكس لفقن ناكس كجرو سبب نتبوه في أناس من الأنصار دبرتوتا ورا أنصارو تارتي نموتا ورا أنصارو تارتي بوه جد أتوا النبي صلى الله عليه وسلم قرأ إرقما ربي صلى الله عليه وسلم في دنيتي فاسألوه نيقافتني فقال النبي صلى الله عليه وسلم إرقما ربي نيجرني آتيها على كل حال لا حال بربادن اتكوت توجد حال أقرسي سلام مكان متسنين جرير الناشيتم جتشون أكفيتن اتكوتا جتشون ظرفي مكاني وصنتاني حالي
makaana son taane haala agarsiisa. Otoo bakka barbaadaniin tikootaa jedhe yookaan afaanis ta'a bakka biraas ta'utti deema ture. Haala jechuun haala barbaadaniin duubaanis fuulduraanis ta'e haa ta'uti bakka farjii haa ta'u malee idhaa kana fil farji jedhe yoo bakki sun bakka farjii ta'e asumattus ni gale laala akka inni bakka osoo hin taane haala akka ta'e yoo karaa farjii bakka qaama saalaa ishii ta'e haala barbaadda itti koottaa garuu kan ta'u qabu yoo bakka farjii sana ta'edha jedhani tafsir ibn Kathir kabira tafsir Qurtubi bara hijrii 671 irratti maal jedhani ورواه البخاري النافع قال بخاري النافع الراودي سجرة كان ابن عمر إذا قرأ القرآن لم يتكلم ابن عمر يرى قرآن قرأهن دبته حتى يفرغ منه أما قرآن سنة أمرتهن دبته فأخذت عليه يوما قافتك إسانا كبيني جدا فقرأ سورة البقرة كقرأوا حتى انتهى إلى مكان أما بك كان قهوت يوكي أما بك كان قهت أمرت قال هنجد أتدري فيما أنزلت بيتا سبب إشين التبوتة ما ألفك بوتة القرآن كن بيتا قلت لا هم بيكو جدين هم بيكو جدين قال نانجد نزلت في كذا وكذا سبب كان أفكانت تبوتة نانجد ثم مضى إرقسي تريسي دربي كتبر وعن عبد الصمد قال عبد الصمد الراتي كانوا ديفا مني جده حدثني أبي أبانكي ينانجده قال حدثني أيوب النافع عن ابن عمر فأتوا حرثكم أن شئتم جتشون هذا مناكسا أكفيتني نتكوتا جتشون قال يأتيها في قال حميدي يعني الفرج كان اتفق من فرج اتفق من ملي أفان اتفق مني هذا مناكسا أكفيتني نتكوتا جتشون فرجي بك فرجي سنة قام صلاة اتفق ملي أكا إني كليسانون جده أفان اتفق مني جد توقنا جدا لما فا حرامة وساسين التما نمني توكو قام إيرا سالا غافا أفان دوبرتي كيسا قلچه فإن اترو فمون نفني مذيين جدا منباني نيبا مذيين نجسة مو نجسة ميت نجسة كنافو وان نجسة أفان نما كيسا كاون حلالا كان جدو رغانو فاكن مذيي با غافا نمني فإن نما نفه مذيي درسبا mani jidura jechuudha madhiyin afaan keessatti bahu najasni afaan kaameera hatta uffatatti obe haamiicamu najasadha jedhameera jechuudha fiqee innis qareera anis qareera waliigallee tokko naa jedha kabiraati axibbaa'onni maal jedhani warra xibbaa'otaa ittiin bilbila kanarraa yoo sila iskiriinii godhadhee jiraadhe isin agarsiisu dhiifa maal tokko nan baafadha afaan dubaraa keessa dhiirri dubartii qaama saalaa isaa afaan kaa'uun rakkina maaliif fida jedhu irratti dubbataniiru yoo bilbila koo isheetti qoratanii baasa dhiifama asirra na fakkaatti. Akka isin harkaan qaqqabne koppilinkii godhaa uummata fa'aa taaptaappii godhaa mallattoo tiktaakii tanii taaptaap godhaa hundi keessa. Dhimmi sireessidhaa gurraan dhageeffadhaa. Qalbiin dhageeffadhaa waan olamaa onni jedhama. I think bilbila laasaa jiru irratti shoot screen godhe ture dhiifama inshaallahti amma asirraa baasuu hin dandeenye bilbila kee irratti godhe maal godhanii yoo inni falme fiduu fi danda'a bahee rakkoon tokko isin fiduu ani wannaa tokko jira websaayitii Ameerikaadhaatu jira fiduu dandeessanii haa fitu intumurre dhiifama yeroo intumurre itti fayyadamte sanaaf xibbaa'onni maal jedhanii akkami haalli dhiirri tokko dubartii tokko qubaan waliin ciisuun hin danda'amaa jedhanii gaafataniin kun xibbaa'ota kan quraana hadiisaa dhiisne jechuudha jennaan dubartiin tokko jedhe qaamni saalaa ishii gogaa ta'uun hin malaa jedhe qaama saalaa gogaa gaafate irratti gaafa qubaana qeetti bubbeedhaa jedhe dubartii sana dhukkubbiin itti dhaga'amuu irraan kan ka'e booddee gaafa inni qaama saalaa isaatiin wal qunnamtii gochuu danda'u hin dhukkubsaani bakki sun hin miidhaani lama dubartiin sun qaama saalaa ishii qubaan tuttuqame yeroo wal qunnamtii saalaa wajjin godhee kee booddee dhiiga xiqqootu irraa bahaa sadaffaa namni kun yoo qulqullina keessa maaliin qabu ta'e takkaa'uu yoo qaamni saalaa ishii qulqullina qabu ta'e harkaan gaafa waan kana godhee jedhe vaayirasiinii fi jarmiin garaagaraa dhukkuba hin fidaa jedhe hin jiroo jedhe as keessaa ba'ee deebi'ee fidaafii jechuudha lamanaa jedha kan sadaffaa kaarfaffaatiin immoo ulamaa'onni maal jedhani sanis ragaa isin agarsiisa asirratti ulamaa'onni gaafa isiniin jedhu quraanaaf hadiisa
fi garaagaraa ergan dubbadhee booddeedha kan inni amma waa'ee ulamaa fidaa jiru. Ulamaa'onni banagaraachin laay waan tokko irratti ijtihaada godhani. Fakkeenya yookiin quraana qabatanii yookaan hadiisa qabataniiti maal godhani waan ijtihaada quraana sanaa fi yookiin hadiisa sanaa wal qunnamu irratti waa dubbatu. Takkaammoo yoo waan sanaan hin jiranne ijtihaada mataa isaanii kaa'ani jechuudha. Tole mee maal jedhan ulamaan kan halaala jedhee jiraachuun mala kan haraama jedhee jiraachuun hin mala. Hunduu ijtihaada mataa isaati. Sagaleen kun jiraana fakkaata. Kanas hayyee maal jedhani fakkeenyaaf kitaaba jaami'u turaasi allaamati albaanii fil fiqhii keessatti waan jarri jedhanii juuza 12ffaa fuula 216 irratti akkana jedhani namatu gaafateeni maal jedhan saa'il namichi gaafatu maal jedhani maa hukmu rajulu yuqabbilu alfarja zawjatu maali hukmiin dhiirri tokko qaama saalaadha manaasaa dhungatu wakadhalika zawjatu tuqabbilu dhakara zawjihaa akkasuma dhiirri qaama saalaa dubartii yoo ka dhungatu maal hukmiin isaa jedhamee wajazaakumullahu khairan meenaa deebisaa jedhee gaafatee jennaan maal jedhan الشيخ جراني شيخين سئلت هذا في أكثر البلاد بيوتا غراغرا كيست قافتا ميرا سبب نجرى كزراني مالي بيتو يروبا ايوان تكون كان كي ورا أوروبا راكي ورا أمريكا ورا سنة راكي وانت بيوتا غراغرا راجي ومالي سودي كيست قوامد بالبلا نيقافتشو دينغتك آما يودي من نيقافتا نجيشو دا بيوتا غراغرا روان كان را قافتا مين توري جراني قلت نينجري هذا صنيع الكلاب كنبر خوجي سريتي جراني سريتو وادوغا مالي سريتو واراب دي مالي ilmi namaa waan arraabdu hojii sareeti jedhani والنبي نهى عن تشبيه الإنسان بالحيوان إرجما ربي صلوات ربي وسلامه عليه حيوانتي فكاتشو أركنيرو من بابي كراك من بابك من راجنان ولقد كرمنا بني آدم إلمنا ما كان كبجني ألفونيتي جرجل ربي سبحانه وتعالى إلمنا ما ربي كبجي كان قد جري أكهوري أكسريتون إسافين تو كان جرورا فتوى كنني جاتشورا كبرا كبرا مسلا قرآن دبنا جداميرا أقوال Deebinee amaamaa kiyya san ulee udaanii irra guyyaan keete